Ashama akkam jirtu kabajuun dabaree oduu ijootii oduu ijoorraataan isinitti himtoon Naayimaa Umari. Ijoo keenya jalqabaatiin sirni biyya balleessee badaa jiru gaggeessitoota siyaasaa Oromoo irratti miidhaa akka hin gaggeessineef xiyyeeffannoon addaa hidhamtoota siyaasaa Oromootiif kennamuu qabaa jedhu qaamoleen hawaasaa garaagaraa. Tibbana doorsisa waajjira humna tikaa biyyoolessaatiin mana hidhaa Qaallitti irra ga'e hordofee hayyoota Oromoo dabalatee qaamolee hawaasaa sadarkaan jiran eegumsi addaa uummata Oromooti. Siyaasaa Oromootiif kennamuu qaba jechuun irratti argamu. Seenaa Itoophiyaa keessatti sirnoonni Itoophiyaa bulchaa turan qabsaa'otaa fi siyaasaa Oromoo danuu nyaataa ture hordofee bulchiinsi Abiyyi Ahmad hidhamtoota siyaasaa manneen hidhaa sirna bilchiginnaa keessa jiran akka hin miineef xiyyeeffannaan barbaachisu kennamuu fi akka qabu akeekkachiifamaa jira. Keenya itti aanuun Koloneel Gammachuu ayyaana guyyaa kaleessaa humnoota poolisii fi tikaatiin gara Finfinneetti dabarfamu akkasumas himatni haaraa itti banamuun beellama mana murtii qabaachuu isaanii OMN odeeffatee jira. Koloneel Gammachuu ayyaana waggoota 3 dura qabsaa'ota gara Oromiyaatti deebi'an keessa. Koloneel Gammachuun qondaalota adda bilisummaa Oromoo olaanoo keessaa tokko ta'uun waggootaaf qabsoo Oromoo keessatti nama ashaaraa isaanii kaa'atan ta'uu kan himu. Namni dhimma isaa ilaalchisuun Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork dubbise kun ji'a 3 asitti haala kamirraa fi maal keessa akka turan quba hin qabnu jechuun dubbata. Ana Fantaalleetti horsiisee bultoota Karrayyuu fi Ituu irreeffachuun adda waraanaatti duulaa jechuun kaadireen bilchiginnaa waraana sirnichaa wajjin ta'uun hawaasa goolaa jiraachuu jiraattonni himani. Xiyyeeffannoon kunis kan taasifamuu jalqabee erga TDF fi waraanni bilisummaa Oromoo karaa kaaba biyyattiitiin lafa tarsiimoo lolaa hedduu to'atanii fi karaa Affaariin cabsanii seenuu ja'anii sodaatanii boodadha. Dhalataa naannichaa kan ta'e Rukeessi Boruu ergaa gama Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii dabarfateen horsiisee bultoonni aanaa Fantaallee sirna lafa teessan dabarsee alagaaf laate sirna hayyoota Oromoo hidhee mana hidhaatti uggure sirna gootota Oromoo fi sabboontota Oromoo ajjeesu murna sirna nafxanyaa deebisuuf dhama'uuf deeggarsi taasifamuu fi akka hin jirre ummataaf dhaamee jira. Godina Harargee lixaa aanaa Habroo magaalaa Galamsootti yeroo 4 oliif hidhamee manni dhiisee kan ture abokaattoo fi gorsaan seeraa obbo Hussein Ahmad Qaallichaa guyyaa kaleessa murtiin dabaa hidhaa waggaa 4 fi ji'a 4 irra kenname. Obbo Hussein Ahmad Qaallichaa badii takkaa malee sababa bakka bu'aa itti gaafatamaa waajjira adda bilisummaa Oromoo aanaa Habroo ture qofaaf deebiin hidhamaa ture kan jedhu miseensi maatii. Beellama guyyaa kaleessaatiin murtoon jibbiinsa dhuunfaa bu'uura godhatee irratti dabruu hima. Obbo Hussein nama quuqama sabaa qabu, nama sabboonaa akkasumas nama haqaaf falmu. Ijoo keenya birootiin diraamaa sobaa Abiyyi Ahmad ani duulee na waliin duulaa jedhuun dhiiga hilmaan hiyyeessaa dhangalaasuun dhaabbachuu akka qabu maddeen keenya keessoo bilchiginnaa dhaamani. Yeroo waggaa tokko oliif waraanni kaabaa Itoophiyaa keessatti deemaa ture babal'atee sirna bilchiginnaa hundeen buqqisuuf dhiyaatee jiru kanatti Abiyyi Ahmadii fi dabballoonni isaa waraana faca'ee baqataa jiru walitti qabuuf tooftaa propaagandaa haaraa baasanii gadi buusaa akka jireenya keessoo sirnichaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiif mirkaneessanii jiru. Tooftaan lola haaraan kunis dhaadannoo hoogganaan gara adda waraanaatti duulee jira waan ta'eef isa hordofnee haa duullu jedhu yoo ta'u waraana raayyaan ittisa biyyaa dadhabee mo'amee dhiiga ilmaan hiyyeessaatiin dhangalaasuun yeroo xiqqoos taatu bitaffate waan ta'eef ummanni lola kanaan goggoomee wareegama hin barbaachifne kaffaluu akka hin qabne gorsanii jiru maddeen keessoo sirnichaa. Yakkasuu kanneessaa sirni bilchiginnaa fi humnoonni fiinxaaleeyyii Amaaraa uummata Tigraay fi saboota cunqurfamoo biroo irratti raawwataa jiran Itoophiyaa hunduu balaaleffatuu qabaa jechuun yaa'iin dhaabbilee amantaa Tigraay waamicha taasise. Yakkisuu kanneessaan uummata Tigraay irratti raawwatamaa ture
ammallee jabaatee itti fufee jira kan jedhe ibsi dhaabbilee amantaa Tigraay kun gochaan gara jabinaa kun guutuu biyyattii keessatti babal'ataa waan deemaa jiruuf dhaabbachuu akka qabuu fi mirgi lammiilee lubbuun jiraatu akka kabajamu jechuun gaafatee jira. Gochaan badii fi yakki namoomaa nuun uummata Tigraay irratti qofa kan raawwatamaa jiru miti kan jedhe ibsi kun dhumaatii guutuu Itoophiyaa keessatti sabaa fi sablammoota raawwatamaa jiru kana dhaabuuf dhaabbileen amantaa hunduu uummata isaanii wajjin akka hojjetan waamicha taasisee jira. Tolegaa kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduun ijoon arraaf qabannee dhiyaanne kanuma fakkaata. Tokkoon babal'ina oduu kanaa oduu keenya idilee isiniif dhiyaata. Horaa bulaa.